Abrish akka baay'ee gaddaa jiruu fi akka baay'ee itti dhagahamaa jiru deebatti dubbate jechuudha. Namoonni baay'een yeroo si hubachuu dhabanii yeroo namni si hubachuu dhabu yookaan immoo maal taate siin jettu dhabdu baay'ee sitti dhagahama. Kana waan jedhummoo wantoota keessa kootti baadhurraa kan ka'e yeroo baay'ee murteen taane hanga murteessuu ga'u darasii gahaa. Tokkummoo namoota ana sababa nan jiraadhuuf jiraatan gaafa yaadadhu moo'itu wanta kanarraa immoo na dhaaban ture. Inni tokko haadha kootiif jiraachuun qaba, tokko lama immoo abbaa kootiif akkasumas immoo daa'ima kootiif jiraachuun qaba jedhee yeroo wanta yaade sanirra gara nagaatti deebi'ee yaadutu jira. Yeroo lafaa ka'u yeroo hunda dibbirtii keessa kanan jiruun of argaa. Akkasumas immoo yeroon daa'ima koo argu imimmaantu na dursa jedhe jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi nagaa isin irraaffanne nagaaf jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis jira obboleettiin keessanii isinis lafaaf iddoo jirtanitti nagaa fayyaa naaf ta'aadha. Akkuma argitanii Abrish baay'ee gaddaa baay'ee itti dhagahame jechuudha. Maaltu akka itti dhagahame ibsee jira jechuudha. Tokkoffaa umrii kana keessatti wantoota baay'een dabarsi. Wantoonni ani dabarsis immoo hanga har'aatti wanta na dhiisee miti. Naannoo amata 3 hanga 4 gidduutti jireenya jedhee kanan jalqabe hanga har'aatti bu'aa bahii baay'ee na dabarsiisaa jira. Waan hin taane keessallee na galchaa jira. Ani yeroo malillee itti hooseen iyyuu haalli keessa jiru kun baay'ee na miidhaa jira. Gaafa nama si hubatu dhabdu, gaafa nama maal taate maaltu si dhiphisa siin jettu dhabdu keessattuu baay'ee sitti dhagahama. Hoon jedhu namni tokko maaltu si dhiphisa jechuun maaliif dhiphattaa jedhanii si gaafachuu wayyaa. Maaltu si dhiphisaarra maaliif dhiphattaa jedhanii si gaafachuu wayyaa jedhee jechuudha. Jechuun isaa maaliif dhiphattaan akkuma beekamutti ta'ee dhiisin dhiphattaa nama siin jedhuun of biraa dhabiidha jechuudha. Nama dhiisin dhiphatin naan jedhuun of biraa dhabee isiniin wal qabatee maatiidhaan wal qabatee namoota kamiin wal qabatee nama na hubatuun dhabee nama maal taate naan jedhuun dhabee. Kanaafuu immoo kanarraan kan ka'e murtoon taanillee ofirratti murteessee yeroon immoo namoota ani jiraachuu kootiin jiraatan gaafa yaadadhu immoo wanta sanirraa bilisa ta'a jedhe jechuudha. Kun immoo maal akka ta'e isiniif gala jechuudha. Hoon jedhu of ajjeesuuf haa murteessee jechuudha. Hanga kana hundaa jireenya isatti dhadhoofteen jedhaa bira. Dhugaa baay'ee na gaddisiise jechuun gaafa namni tokko kolfu, gaafa namni tokko gammadaa fakkaatee miidiyaa kana fuulduratti bahu hundumtuuyyuu akka gammadaatitti ilaalla. Hundumtuuyyuu keessaa akka gammadaatitti ilaalla. Garuu immoo hundisaa gammadaa miti jechuudha. Asirraa hubannetti jechuudha. Asirraa hubannetti akka nu yaadnu fi akka itti nabbaasuun jiraatu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Yeroo baay'ee akka nama saniitti maaf hin jiraanne jennee hawwuu dandeenya. Yoon jedhu nama gammadee miidiyaa kanarratti arginu maaliif jireenyi kiyyoo yoom akka jara kanaa ta'ee gammadee jiraadha. Yoom mana ormaa keessaa bahee gammadee jiraadha jennee murteen taane fa'aa ofirratti murteessuu dandeenya nutis mataan keenyan jechuudha. Garuu immoo namni kolfe hundi gammachuu qaba miti. Akka nu badhetti jechuudha. Namni hunduu obsee kan madaa qabu madaa isaa dhoksee jiraachaa jira jechuudha. Madaa isaa dhoksee jiraachaa jira jechuudha. Kanaafuu namoonni nu hin dhiphatan yookaan wanti miira akkanaa keessa jiran jennee hin yaadne gaafa bahanii kana dubbatan maaltu namatti dhaga'ama. Deevanii akkuma argitan deevatu yaame dhufnaanis buzeen akkuma argitan buzeen illee kaleessa dubbattee turtee maaliif hin cinqama. Kanaafuu immoo akka inni cinqamuu barbaadu jettee gara deevatitti illee lolte. Akkasuma immoo ifaan illee nu rakkisaa jira. Isa san immoo kan itti gadduu hin danda'u. Maaliif jennaani
kaleessa osoo hin hubatiin kanan ishee duuba ta'aa ture. Kaleessa yookaan immoo yeroo darbee buzeen Ruuttaa cinaa waan turtee fi isa santu isarra gahaa jira jechuun wanti namaan galle tokko hanga namaa galuutti hin deemanii hangaafa isaa galee deebi'uu danda'a. Kanaafummoo isatti murteessu isa kaleen ani ta'aa ture san ta'aa jira waan ta'eef jette jechuudha. Innaa akkuma argitan jedhe jechuudha Abrash isa kaleessa Ruuttaan daa'ima argisiisuudhaaf fidde. Yeroo baay'ee waan daa'ima akkoo argu maantu na dursa jedhe. Innaa isheen daa'ima akka fiddee dhufteen imimmaan na dursee. Nan godha jedhee yookaan immoo wanta akkasiin dhufa jedhee yaade osoo hin taane osoo hin beekini waan akkasiin wanti jedhee yeroo baay'ee nan dhoksadha garuummoo wanti dhoksattu gaaf tokko ifa baha jedhee baay'ee garaa nama nyaata dhugaa ani jechuun waan cinqamu wayii natti fakkaatu ture akkuma barbaade ta'uun jiraame jireenya narra jiraadhu boru kan nan jiraadhu kan hin jiraadhu deddeemuu namni akkasii kan hin yaadne kan hin dhiphanne jechuudha. Akkasitti ani isa yaada ture garuummoo namni kolfu hundi namni taphatu hundi dhiphina hin qabu jechuun hin ulfaata dhugaa. Innaa Abrashee har'a miira gaddaa kana dubbate jechuudha. Maaliif ani wantan ta'e yookaan immoo wanta keessa kiyya jiru baasee himadhee fixuu hin danda'u. Kanaafummoo nama na hubatu waan nuuf cinaa dhabeefi wantoonni si dhiphisan baay'eetu jira jedhee jechuudha. Akkasuma immoo deebanii ani kaleessummaa kee hin barbaada. Kaleessummaa kee hin barbaada hoosiin jedhu viidiyoowwan isa darbe duuba deebi'ee hollaalu amma hollaalu baay'ee jijjiiramteetta. Hanga kana hunda maaliifi? Nuyi Abrashii duraanii barbaanna. Abrashii kolfee taphatu barbaanna. Nuyi si hubachuu dadhabnee miti garuu immoo akka itti hubattee fi akka nuti itti hubannetu garaagarummaa qabaachuu mala. Akka nuti itti hubannee fi akka itti hubattitu garaagarummaa qabaachuu mala. Kanaafummoo murtoon taane murteessuun maaliif si barbaachisa? Tokko kan akka malee si gammachiisu kan jireenya kee gaafa sitti dukkanaa'e keessaa akka gammadu si taasisu gaafa daa'ima kee yaadatteedha. Kanaafummoo daa'imti kee gammadee kan jiraachuu danda'u ati gammaddee yoo jiraattedha. Ati yoo nagaadhaan jiraattedha. Nus immoo kan gammannee jiraannu ati foon keenya yookaan immoo nama keenya jennee kan yaadnu keessaa ati tokko ati yoo nu jiraatu nutu jiraanna. Immoo kanaafummoo wanta hin taane gaafa ofirratti murteessitu immoo si miti akka nuti miidhamne itti ilaali. Nuti akkamittiin gammachuu kee hin barbaanne karaa atittu nu hubatteentu karaa sirrii miti malee karaa kanaan nu hubachuu hin qabdu. Akka nama kamittuu baay'ee si jaallanna baay'ee si kabajna. Innaa jireenya keessatti bu'aa bahii hedduu qabaachuu malaa jireenyi garuummoo obsitee wanta hundaa akka namni godhuu barbaadu osoo hin taane akka waaqayyooti waan ta'eef yoomiyyuu taanaan jireenya bareedaa kasii hawwinu jedheen jechuudha. Haala saniin Abrash dabbarameera garaa nama nyaata. Kanaafummoo akka inni jireenya bareedaa jiraatu hordoftoonni illee jajjabeessa. Innaa kana fakkaataa viidiyoon jechuudha. Viidiyoo kanammoo laayikii sabiskiraayib sheerii gochuun irraa fatina hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naaf tura. Baay'ee.